هشمار كفونة كبجم توتا في جلتهم توتا هردف توتا ما تي مهاني وسيا كم جرتن نغان كينيا كان جالالا اني رامده باكو ما جرتن تي سناقا قبو جنة كبجم توتا في جلتهم توتا هردف توتا ما تي مهاني وسي نموني يوتيوب چينالي كينيا مهاني وسي فعارة واتاتن يوتيوب چينالي كينيا مهاني وسي سبسكرب غوچو ما تي كينيا تونو تي ما كماي سنين جنة كبجم توتا في جلتهم توتا هردف توتا ما تي مهاني وسي يوتيوب چينالي نالي كينيا موهانيو سي ارغا سبسكرب غوتاني ملت تو بلبلا بنا جودان ودوان كينيا غرا غرا في قبي وانا دادا كسين قاقا بانگو چوس اندگا تنا اسين انجننا كبجم توتا في جلتم توتا ماتي موهانيو سي ودو كينيا مافقا بانن كان اسين اتي مودان اگدو مساگن تاتي سي والين كان ترو انا موها اروموتي اگدو مساگن تاتي نو والين تران امس افرا كينيا غمانو من فيديو كينيا لايك شير غو چوس اندگا تنا دا وران بلسوم ما أرومو وبونا لتشجر أنا لأدد كيساتي هم نوتا موتو مارتي تركام في جبدو فوداتو بيكسي سيجرا وبون زوني جدو غالي سوروميا لتشجر أنا لجلدو أبونا جن دبراتي في جن دبرا كيساتي لولا جباغو يهر آنتانا غيسا أولين هم نوتا رايجاتي سابيجاتي هدوساني بربادسو بيكسي سيجرا وبونا باشجر أنا أدامي تلو جدو كمبولچا كيساتي لولا جبا ميشالي قر قدود آن هم نو تراجة تسا بيجة تي تي والين قويا هر آن تنا دير مر راكاسود آن غجي ساتورين هم نراجة تسا بيجة تي دا دوافي مدون عدبود آن كسوم امو كي بابات تي چبران جالنا ايغا مدى اتفوفين سامبو باير بوشن نيغا ميل كيسود آف بوبينيس آنا عدامي تلو جدو كمبولچا مغالا هويتو كيسا تيس لولا جبا قويا هر آن تنا واري غجي سيگانان راجة تسا بيجة جتيدا دنوساني بربادس سوجرا چوس بيكس سيجرا والوران ثيچي وبوفي موتو ما گدتي حماتو دان اكو ما ايتفو فتجرا وبون لولا جبا مغالا هو ايتو كي ستي گگيس كانان امو مورا رايت سا بيجتي نانو ساني تيار گمورتي هللا جبدو فراتين ومنوتا موتو ما دا دبتو كوفي شنتامي اول بربادس سودان ديدمي سديبوجي ادوساني ادورا ديبين امنت تير گودا رايتي سابيتي اجيبك اجيسوس بيكسي سيجرا اكاسوما امو لتهروميا تسلا فوته دوكي ساتي والوران في ميشالي غر قدودان ورانا بلسما ارومو وبو في امنوتا موتو ما قدو تيغجي فماجرا چون امام يجرا لتا واللغاتي امني موتو ما قدان كان بوبا فمي وراني بلسما ارومو وبون امنوتا موتو ما واللغا لتا كي ساتي هدوساني تركام في راتي فراتيم بربادي سون امام ميجرا كولانيلو ني راجاتي سابيجاتي دا كماليت ابيفتو تي بوبا فامان هم نساني ورانا بلسما ارومو وبو درات ابو دافيس امو كما جدو غالي ساتي دوبا دي بي اني جرا چون اما ميجرا وبون ميشالي غر قدو دانا مو هم نوتا موتو ما وان حاليليف هم ني موتو ما دا مو كلاشي لولو داف وبو درات دي ماتوري دوبا تي دي بون ساكن اما مي جدو غالي ساتي سو وبون لتا شگر جدو غالي سا اورميا دا انالي اكا جلدو ابونا گندبرا تي في گندبرا كيساتي لفوتا دانو تي برباده سودان انجفنو گدو گنفته فول درتيا دي ماجرا چوس بيكسي سيجرا اتلتين گامي سيدرواني هايلي گبر سلاسي دا گبو قبطي اولمپيكي تيف سبب بين ايجون هوگن ساتو هيمودان هوگن توني اكانگو گدي سانگا فاتيجرا اكايلي گبر سلاسي جان تيراكو ويرو ديرا دا فاوسو هيم فرامين تران ايتوبيان دور گمي وان اولمپيكي سادرتي ميداليا ورقه صديقو فا اكار گتو تاسي سودان زركاشي تيس گبو سيجرا كنجدان راكو لي اولمپيكي پاريس رتيامو قبطين ايتوبيان بيا كغا بوتا سيساني في فرماني واران مالتو اكا قبرتيا مو ميديا اف ام ادس سغلتامي ترباتو قاتو كوجدا مورتيا مو كافي في دي بي كان كنن اتليت هايلينا قبطين ارغامي غدو موفاتشي سوس كان ابسانا درغمي اولمبيكي لا مرات بي جساتيفا ورقي لا مكان ارغام سي سي اتليت كمال هايلي غبر سلاسي موركاتوني كينيا اولا كينيا تان درغمي وان اولمبيكي سادين
darban irratti ammoo meedaaliyaa warqee 14 argatanii jiru. Nuti ammoo olompiikiin hirmaadhaa malee qabxii miti jedhamna kan jedhe ammoo dorgomaa ispoortii tokko deemii moo'adhu jennee ergoo keenya dura ammoo qaamni ergo haqa qabeessaa jennee gaafachuus qabna jedhee jira. Bulchiinsa haqa qabeessaa hin taane ofitti amanamummaa fi qabxii dorgomtootaa irratti dhiibbaa guddaa qaba kan jedhan koreen olompiikii Itoophiyaa yeroo 2-3 dhimma kanarratti mari'atanii jiru. Garuu hin milkoofne jedhan Kumaalaa Hayilee Gabrasillaaseedha. Amma Ashabbir wal dorgomsiisaarraa eegalee hoogganoonni jiran kan nuti ammoo irraa eegnu falmii otoon taane ummata mufachiifnee jirra. Sababa keenyatti ammoo biyyitii qabxii dhabdee jirti jedhanii aangoo akka gadhiisan jechuudhaan Hayilee Gabrasillaasee dubbataniiru. Ayyee sakana gaasilaa warri pirofeeshiniin isaanii gara ikoonoomii faa ta'e yoo dubbatan irra bareeda. Ani haguma natti fakkaate yoo irraa jedhe inflootiin karansii ekischeenj reetiin yeroo hedduu infileeshinii hamaadha fida biyya keessatti. Amma biyyittii kana keessatti wanti ta'e mani divaaluweeshinii sila divaaluweeshiniin hin dhaabbata. Haga divaaluweeti godhu ekischeenj reetiin doolaara waliin 50 ta'uu 100 ta'uu 150 ta'uu fiiksidha ta'a. Amma kun filootidha godhu. Kun abbuma fedhee murteessa. Gabaa to'achuu hin danda'u. Silaa gabaan kan inni hundaa'u oomisha irra dhaabbateeti. Biyyittiin immoo oomisha hin qabdu. Oomisha ekischeenj reetii yookaan immoo doolaa ageenis doolaa biyyittiin inni kunis soba irratti kan inni ijaarame jaalladha. Uummata miiliyoona 26 sanaa oltu beelarra jira yeroo jedhamee dubbatamutti qamadii biyya alaatti ergaa jirra. Namni irra deddeebi'e akkamitti akkas ta'a waan kun nuu ifuu didee yeroo jedhutti kana jechuun keenyi qamadii silaa mootummaan waan nu gargaaru biyya alaarraa bitee fidee nutti gurguru asumatti itti gurguruu barbaada. Ekspoortiin keenya. Kanaaf wanni filoot godhu suni hin dhaabbatu jechuudha. Murtaa'aa miti. Gabaa to'achuu mayyuu hin dandeessu. Adeemsa keessa biyyittii keessatti maallaqni gatii dhabuu qofaa osoo hin taane gatii dhabeellee erga gatii dhabee gabaan to'atamee iddoo ittiin itti dhaabbatu fiiksid. Iddoo inni itti dhaabbatu sun hin jiru waan ta'eef birri har'a kumtaala 2 baattee gabaa dhaqxeetu daabboo 1 bitti. Borummoo kumtaala 3 si gaafata. Iftaan immoo kumtaala 1 gaddeebi'a. Achi immoo kumtaala 4 baattee gabaa dhaquu si gaafata. Jijijjiidha. Jeequmsa dhafida. Yookaan kiraayisisii isa jedhu ikoonoomii kiraayisisii. Yeroo haasa'an immoo itti qophoofnee beeki bara yeroo dheeraan liqaa kadhattuun egaa kadhataa oolte weeddisaa daagdee dhimmitiiree itti qophoofnee siin jettee jechuudha. Yeroo dheeraa kadhataa turte jirri kun yeroo kadhataa daagdetti gatii bittaa maallaqaa ageenis doolaar akka gadi buusantu haasa'amaa ture. Walaasaa turanii 65 gooneetu 65 irraa immoo suuta dabalaa deemnaa innaan didame jechuudha. Biyyittiin dinagdee laamshoftee dinagdeen laamshoftee kan ilaaltu immoo barsiisonni yuunivarsiitii dormii bilaa jiru. Dinagdeen laamshoftee kan arguu jirtu immoo namni waajjira mootummaa adda addaa keessa hojii hojjetu mana kiraa waan kaffaluu hin qabu waan ta'eef idduma waajjira hojjechaa ooludha rafaa jiraa jechuudha. Dinagdeen laamshoftee akkaataa kanaan jiru kun parsantii hangasiin immoo guddataa jira asiin jedha. Ifa daataa soba warri kun inni jedhu irra deddeebi'ee kanaaf namni hedduun hojii mootummaa keessa hojjechaa ture miindaa argachuu dadhabee warra gaddeebi'ee kophee ataa'utti jira. Hojii dhabee waan kophee irraa argatutu irra qoonqoo banamte duuchee bulaa jechuu waan inni mootummaa irraa argatu caala. Mootummaa sadarkaa sanatti kufee biyya kuffisee jiru kana maallaqa divaaluweet godhaatii. Liqaasinii kenninaa ennaa jedhanii yeroo dheeraa kadhataadha ture malee maallaqni divaaluweet akkaataatti ta'u sanayyuu ikoonoomistoota fidanii irratti qopheessanii irratti mariisisanii akkaataa kamiinuu divaaluweet isa goona jedhanii itti yaadama. Liqaan sun dhibe biyyi immoo jigaa jiru.